بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya, daawwattoota keenya kabajamoo, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii teenya tanar'aan tanaa itti dhihaadha. Darsii walit dhaabbattuu taate, musalsala sifaatu cibaadi irrahmaan, mallattoo yookaan bifa gabroottan rahmaan ta jettu tartiibaan isinii oofaa jirraa, itti dhihaadha. Ammaan tanaaf wanni qabannee dhihaannee sifa afreeysaadhaa, sifa gabroottan rahmaanirra. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. أسر جير بفت أفريسادا، بفا gabroottan ربي را ibidda jahannam irraa sodaachuu, ibidda jahannam ufirraa kadhachuu, itti amanuu, sodaachuu, rabbi kadhachuu jalaa nu baase jedhanii. Osomaa ibaadaa dalagan, osomaa salaatanii soomanan, jahannam rabbi isan sodaatan. Hojiin teenyatu nurraa baddee, booda rabbiin nurraa balleeysee, nurraa qeebaluu dhabee, ibidda isa way nu seensisaa jedhaniit akka malee sodaatan, ni rifatan, ni baaragan, ni yaaddawan, rabbi kadhatan jechuudha. Kun bifa gabroottan rahmaanii jechuudha. والذين يقولون إسانو وانجاني ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، يا ربي كين عذاب جهنم نور ديبسي، إن عذابها عذابني سيدا كان غراما قبطا تيتيرا. نما هندا أكنما مغوني رجروت، أكنما قبديدان قبمت، nama hunda qabataa taheeti jiraaya. Nama rabbiin isaa rahmata godhe, iimaan isaa tolchee, hojii isaa tolchee, ibidda san jalaa isa baase malee. Innahaa saa'at, jahannam sun hammaattee jirti, isiin hammaattee jirti. Mustaqarran wa muqaaman, teessoo ta'uufis bakka qubannootaa ta'uufis haalaan hammaattee jirti. Bakkummaan taa'an ta akka isii hamtuu, bakkummaan qubatan ta akka isii hamtuudha waan jirtuu jendu. Waa'ee jahannam mu'minni gabroottan rahmaan jahannam yeroo hunda ni sodaatan, ufirraa rabbi kadhatan, yaa rabbi jalaa najaa nu baasi jedhan. Osomaa akka gaaritti ibaadaa rabbii carraaqaa jiranuu isii ufirraa sodaatanii ufirraa kadhachuun barbaachisaadha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حديث أبا هريرة كيست نبي كينيا صلى الله عليه وسلم إبد جهنم تون هم 70 irraa qooda tokko ibidda. Ibiddi addunyaa ta amma qabsiifattan, ta amma ittiin faayidoytan tun, ibidda jahannamirraa humna 70 irraa humna takkaa jedha. አንድ ሰባኛ፣ takka irra 70. Bakka 70 humna ibidda jahannam sanii bakka 70tti adda muranii takkaa jedhu addunyatti. Sahaban tunuu osoo taate ni geessi, yaa ergamaa rabbii jedhanii. 69n tana caalchifamtee jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi najaa nu haa baasu, nuufi isinii fi muslimtoota hunda rabbi najaa nu haa baasu. Akkuma san dhugaatii warra jahannam, wanni jahannam irraa dubbannuuf isin akkam hammeenyi isii akkana jira, dhugaatiin isii akkanaati, nyaanni isii akkanaati, uffanni isii akkanaati, wanni hundi, azaabni achi keessa jiru, qixaanni achi keessa jiru, laalaan achi keessa jirtu, hiraar achi keessa jiru, wanni himnuuf wanta ka namni beekeeti irraa sodaata, beekeeti irraa dheeysa, hammeenyi isii barateeti irraa rabbi kadhata jechuudha. Tanaaf warri jahannam dhugaatiin isaanii akkaan hamtuudha. Rabbi nu haa tiisu. Dhugaatii fokkattu. يسقى من ماء صديد، bishaan danfifamaa akkaan oowwaa tahee sunuu eelaa warra jahannam irraa ka ta'e obaafamaa. يتجرعه ولا يكاد يسيغه، isa liqimsuudhaaf ijibbaata godhaa, gal liqimsutti hin dhihaatu moo. Rabbi nu haa tiisu. ويأتيه الموت من كل مكان، gamaa gamanaa sababaaleen du'aa itti dhufti, wanni isa ajjeesu isa dhufti. وما هو بميت، inni ka du'u waan taane. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Isaan gartee du'a isaanii boodas. Akkasumatti azaaba yeroo du'aa fi qiyaamaa jidduu jiru keessa turanii, guyyaa qiyaamaatis akkasumatti azaaba keessa turanii. Dhugaatii warra jahannam haalaan hamtu, Rabbi jalaa najaa nu haa baasu. Nyaanni warra ibiddaa yoo maal fakkaata? Nuufi isinii fi muslimtoota hunda Rabbi haa tiisu. Laysa lahum xa'aamun illaa min dariic. Nyaatan qaban isaan waan gartee nama hudhu tokko malee, ka kokketti nama rakkatu. Dariic jechuun waan akka qummuuxxuullee ni jedhani, harbumaatu beeka waan akka inni taheeti. Qummuuxxu waan gartee hudhaan huutu, waan kokketti nama rakkatu. Laa yusminu walaa yughni min juu. Isaan hin gabbisu, beelarraa isaan hin duroomsu, isaan hin quubsu. Azaabuma nyaatan jechuudha. Azaabuma azaaba irratti ida'ame jechuudha. Bakka birootti ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: inna shajarata zaqquumi xa'aamul asiim kalmuhli yagli fil butuun ghalii ilhamiim. Muyni zaqquum jedhamu irra ajaawaa, irra badaa, irra fokkataa waan ta'eeti jedhan. Duuba innis muyni zaqquum jedhamu xa'aamul asiim, nyaata warra dilaayeeti, nyaata warra ibiddaati, nyaata warra Rabbiin isaan qixaateeti. Yagli fil butuun, garaa isaanii keessatti danfa jedhan. Duuba garaa isaanii keessatti danfe, kagalii ilhamiim, akka gartee danfa rahaadha, waan gartee ummata okkoteen danfitutti garaa isaanii keessatti danfaaya. Rabbi nijaan haa baasu ibidda jala. Akkuma san irra xiqqaa warra ibiddaa jedhan: inna ahwana annaasi cazaaban yawma alqiyaama rajulun tuudacu tahta akhmusi rijlihi jamratun min naar fayaglii minhaa dimaaguhu. Irra hamaa warra ibiddaa, irra laafaa warra jahannam qixaaxa keeysatti namticha miila isaa, quba xiqqaa miila isaa jala qaanqee jahannam takka kaayanii, isii sanirraa sammuun isaa danfitii jedhan. Rabbi irraa nu haa tiisu. Nuufi isinii fi muslimtoota hunda jahannam irraa Rabbi nu haa tiisu. Duuba warri ibiddaa, warri jahannam uffata qaban. والذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. Warra Rabbitti kafaraniif uffanni ibiddarraa ta'e isaanii muramee jira. Akka uffata addunyaa kana namni uffata hodhituu bira dhaqee dheerinni kee hangana, furdinni kee hangana jedhanii muraniifitti. والذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. Warra Rabbitti kafaran, Rabbi nu haa tiisu, uffanni ibiddarraa ta'e isaaniif muramee jira. Uffata qaban. Uffata akkam? Uffata ittiin azabaman, uffata ittiin gubatan, gubiinsa irratti ta'e, azaaba irratti ta'e. يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Bishaan danfaa mataa gad isaanitti naqamaa. Rabbi nu haa tiisu. Mataa gad bishaan danfaa itti gallakkisan. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. Waan garaa isaanii keessa jiru bishaan kun hogguu dhugan, mar'umaan isaanii, macuroo isaanii, gogaa isaanii walitti haxaa'ee baasaaya. Isaaniif toomaa ibiddarraa taheetu isaaniif taheera. Toomaa yoo buuca yoo muka furdaa wahin dhawan jechu, dulla ka mataa keessa isaaniin tuman, innin sunis ibidduma. Rabbi najaa nu haa baasu. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار والذين كفروا سرابيلهم من قطران. Bakka birootti uffanni isaanii, kombortaan isaanii, qamisaan isaanii ibiddarraa tahee jedhu, ibidda jahannam irraa tahe. Rabbi najaa nu haa baasu. Ibidda jalaa wanni itti nagaya bahan soda Rabbiiti, ibaadaa dalagaa, ajaja Rabbii hojjechaa, waan Rabbiin dhoowwe irraa fagaachaa, tawxiida mirkaneessaa, aqiidaa ufii tolchaa, sodaa Rabbiitiin jiraachuudha. Sodaa Rabbiitiin jiraachuudha, azaaba sanirraa sodaachuudha, azaaba Rabbii irraa sodaachuudha, yeroo hunda kadhaa Rabbii heddummeessuudha, jalaa najaa nu baase jedhanii. Akkuma mata duree keenya irratti aayata ittiin haasa'u eegalle irratti jennetti: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يا ربي كين عذاب جهنم نورا ديبس. فرماني كان مالين. Furmaanni cibaada, furmaanni tawhiida rabbii qabachuu, furmaanni waan rabbiin nama dhoowwe irraa fagaachuu, furmaanni waan rabbiin dalagaa jedhe dalagu, furmaanni halkanii guyyaa kadhaa rabbiitti waywaachuu. Jahannamnuu fi isin irraa is rabbi haa deebisu. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.